Harka fuuni daawwattoota keenyaa nageenyi keenya bakka jirtanitti isin rakkab jennaa oduu isinitti himna. Daballiin kaffaltii manneen barnoota dhuunfaa magaalaa Finfinnee bu'uura dambii qophaa'een kan raawwatamudha jedhe abbaan taayitichaa. Daballiin kaffaltii manneen barnoota dhuunfaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee jala jiran bu'uura dambii haaraa bara barnootaa 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti qophaa'een kan raawwatamu ta'uu itti aantuun hoogganaa abbaa taayitaa dambii barnootaa fi leenjii magaalaa Finfinnee Aadde Tagaayituu Abbaabbuu ibsaniiru. Hooggantuun kun gaaffiif deebii ETV waliin taasisaniin akka ibsanitti manneen barnoota dhuunfaa kanaan duras daballii madaalawaa fi dinagdee ilaalcha keessan galchine taasisaa akka turan eeruun dambichi rakkoo kana to'achuu fi adeemsa keessa wal simannaa akka qabaatuuf kan qophaa'e ta'uu ibsaniiru. Dambichi manneen barnoota dhuunfaa kaffaltiin isaanii 40 haga 65 akka ol guddisan daangaa kaa'u ibsuun kunis manneen barnootaa kunneen daangaa kana alatti akka daran hin daballe daangeessa. Daballeen kaffaltii godhamu kun waggoota 3f iddoo jirurra kan turu ta'us ibsameera. Dabalataan daangaa daballii kaffaltii murtaa'e irratti hundaa'uun manni barumsichaa fi maatiin barattootaa waliin mari'achuun maallaqa dabalamuu qabu yookaan daballiin tasumaan barbaachisa ta'uusaas akka murteessan eeraniiru. Manni barumsichaa fi maatiin barattootaa qulqullina barnootaa mirkaneessuuf taajjabdoota ramaduun marii erga taasisaniin booda maatii barattootaatiin murteen kun kan ragga'u ta'uudha kan himame. Waldaan Fannoo Diimaa idil addunyaa Itoophiyaa keessatti bakkeewwan walitti bu'iinsa miidhaman qonnaan bultoota 10,000 ol ta'aniif sanyii filatamaa fi xaa'oo raabsuu beeksise. Waldaan Fannoo Diimaa idil addunyaa naannolee biyyattii 3 walitti bu'iinsaan miidhaman keessumaa naannoo Tigraay, naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessatti maatii qonnaan bulaa 10,500 ta'aniif sanyii filatamaa fi xaa'oo raabsuu beeksiseera. Naannoleen qonnaan bultoonni baay'inaan itti argaman tokko keessatti sababa waraanaa fi walabdeetiin hanqinni oomisha qonnaa guddaa akka mudate hubatee hanqinni nyaataas mudachaa akka jiru gabaaseera. Ji'a tokko keessatti jechuun caamsaa 11 bara 2017 haga waxabajjii 14 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti sanyii filatamaa kan jijjiirama qilleensaa dandamatuu danda'u meetira toonii 450 maatii qonnaan bulaa naannoo Tigraay, Amaaraa fi Oromiyaa namoota 10,500 ta'aniif raabsuu ibseera. Akkasumas xaa'oon meetira toonii 1,550 ol raabsuus ibseera. Waldichi sanyii filatamaa fi xaa'oo naannolee 3 kana keessatti raabsameen alattis yeroo rooba dhufaa jiru kana dura jiraattota naannolee 63,000 ta'aniif deeggarsa taasisaa akka jirudha kan kaa'e. Naannolee kanatti qonnaan bultoonni iddoo fagoo fi rakkisoo ta'an jiraatan sanyii filatamaa fi xaa'oo argachuuf akka rakkatan sababa goginsaan irra deddeebi'ee iddoolee naannolee kanatti mudachuun dhiyeessiin addaan citee haalli jiru hammaateera jechuun Waldaan Fannoo Diimaa idil addunyaa ibseera. Keessumaa naannoo Amaaraa godina Walloo Kaabaa, naannoo Aayinaa, Bugnaa fi Laastaa akkasumas Tigraayitti hanqinni nyaataa daran mul'achaa jira jechuun yaaddoo qabu ibseera. Yugaandaan alergii bunaan Itoophiyaa caaluun Afrikaa irraa tokkoffaa ta'uun dhaga'ame. Yugaandaan Itoophiyaa caaluun Afrikaa irraa buna alergiin adda duree ta'uu ministeerri qonnaa fi beelladaa fi qurxummii Yugaandaa beeksise. Ji'a caamsaa keessa qofaa buna toonii 47,606 ol gabaa idil addunyaatiif erguun ishee Yugaandaan kan ibsite yoo ta'u, sadarkaa lammaffaa kan qabdu Itoophiyaan ammoo baatii caamsaa keessa buna toonii 43,481 gabaa idil addunyaatiif ergite akka turte ministeerichi ibsa kaleessa waxabajjii 24 bara 2025 baaseen eereera. Yugaandaan baatii caamsaa keessa gurgurtaa bunaarraa doolaara kitilaa 200 fi kitila 43 ol akka argatte kan gabaafame yoo ta'u, yeroo darbe jechuunis waxabajjii 24 haga caamsaa 25tti doolaara biiliyoona 2 fi kitila 90 ol akka argattetu himama. Xaaliyaan buna Yugaandaan baay'inaan galchitu kan fudhattu yoo taatu oomisha waliigalaa ishee keessaa 39 gabaa Xaaliyaaniif kan dhiyaatu ta'utu kan dhaga'ame. Itoophiyaan bara kana ji'oota 10 jalqabaa bara 2017 bakka lakkoofsa Geeziitti toonii 354 fi 302 ala erguun galii doolaara biiliyoona 1 fi kitila 800 fi kitila 68 argachuun seenaa ishee keessatti isa olaanaa fi yeroo jalqabaatiif akka ta'e abbaan taayitaa bunaaf shaayii Itoophiyaa beeksisuun kan yaadatamu ture.
Israa'el jeneraalota Iraan sadii ajjeeseera jettee lubbuun argamani. Humni ittisa Ameerikaa bu'uuraalee fi gabbisni nukleeraa Iraan hin barbadoofne jedheera. Waxabajjii 20 bara 2025 gaafa Iraan waraanuu eegalte Israa'el jeneraalota 6 fi saayintistoota 6 Iraan jalaa ajjeeseera jechuun akka injifannootti guyyoota 11f deddeebitee dubbataa turte. Barruun New York Times fi televezyiinii gurguddoo addunyaa kanarra jiran jeneraalota ajajaa ajajoota waraanaa Iraan gurguddoo akka ajjeefamanii irraa fuudhanii bal'inaan gabaasaa turani. Faallaasaa kaleessa warra ajjeefamaniiru jedhaman keessaa jeneraalonni sadii uummata wajjin Teheraan keessatti argamaniiru. Kaleessa Iraan guyyaa injifannoo ishee addabaabahiitti sirna ho'aan kabajataa oolte. Sirna sana irratti kan argaman uummata qofa osoo hin taane jeneraalonni gaafa jalqabaa ajjeefamaniiru jedhamanii maqaa eeraman keessaa sadii turaniiru. Tokko ajajaa humna waraanaa eegdota warraaqsa Iraan Birgaadir Jeneraal Ismaa'il Qaaniiti. Hindustaan Times, Anadooluu, Sabaahimalee Iraaqii fi kan Iraan suuraa fi sagaleen deeggaranii akka baasanitti jeneraalichi Israa'el ajjeeseera jettee ture lubbuun akka jiru uummata keessatti argameera. Ministeera ittisaa fi ajajaa humna qilleensaa Iraan kan ta'e Birgaadir Jeneraal Aziz Nasir Zaayid akkasuma gaafa lolli eegalame sana warra Israa'el ajjeeseera jette keessa ture. Innis lubbuun akka jiru kaleessa kabaja ayyaanaa irratti mul'atee mirkaneesseera. Hojii idileerra akka jirus burqaa oduu biyyattii Tasniimaatu baaseera. Jeneraalli guddaa gaafa sana ajjeefameera jedhame inni biraan gorsaa olaanaa Ayyaatolaa Alii Kamaanii akkasumas gorsaa dhimmoota nageenya Iraanii kan ta'an Admiraal Alii Kamaanii ture. Admiraal Alii Kamaanis akka hin duune kabaja guyyaa injifannoo kaleessaa irratti argamee akka lubbuun jiru mul'ateera jechaa jiru maddeen oduu Iraan. Kana irratti Israa'el aga oduun kun qophaa'etti waan jetteen dhagaamne. Israa'el waxabajjii 2025 xiyyaaraa fi misaayilotaan Iraan rukutuu kan eegalte mootummaa kuffisuu fi nukleera ishee balleessuuf yaadde akka ta'e beeksistee turte. Kunis akkas ta'ee Peentaagoon bu'uuraalee fi gabbisni nukleeraa Iraan akka jedhamutti hin miidhamne jechuun beeksiseera. Itti bahiinsa qorannoo isaa mootummaaf dhiyeessee ture. Pireezidaanti Tiraamp garuu kan jettan hin fudhu bu'uuraalee fi gabbisni nukleeraa Iraan akka lammataa deebi'ee hojjetamuu hin dandeenyetti daaraa ta'eera jechuun harkatti didaniiru. Gaazaa keessatti loltoonni Israa'el 7 har'a ajjeefaman. Gaazaa keessa bakka lamatti waraanni Israa'el irratti tarkaanfii fudhatameera. Sulula Gaazaa bakka Kaan Yuunus jedhamutti haxxeen hidhamee loltoonni Israa'el 7 wayita ajjeefaman tokko akka malee madaa'eera. Waraanni sun osoo konkolaataa rasaasni hin rukunneen achi keessa adamsaaf osoo deemaniiti milishoonni Hamaas haxxa hidhanii konkolaataa sana daaraa botoroo taasisani. Loltoonni 7 battalumatti du'anii tokko kan madaa'e Jewish Telegraaf ejensiin akka gabaasetti. Dubbii himaan waraana Israa'el Birgaadir Jeneraal Efi Deefriin naannuma sanatti milishoonni Filisxeem lammataa loltoota Israa'el irratti dhukaasa bananii nama tokko akka madeessan beeksiseera. Onkoloolessa 7 bara 2023 Hamaasii fi Islaamic Jihad waliin qindaa'anii samii fi lafoon galaanarraan Israa'el haleelanii nama 1,200 ajjeesanii 251 fuudhanii erga bahaniiti. Israa'el isaanan balleesse jechuun Gaazaa fi Filisxeemota barbadeessutti seente. Ergasiitii Filisxeemota kitila 56 caaludha kan isheen ajjeeste. Hamaas waliin walii galtee lola dhaabuu gooteen warra fuudhaman keessaa kan lubbuun jiran harka caaluu deebisiifattee ture. Bitootessa keessa walii galtee sana cabsitee warra 50 humnaan deebifadha jechuun Gaazaa fi Filisxeemota barbadeessuuf balleessutti jirti. Jarri hafanis hin argamne. Bitootessaa kaastee Filisxeemota nagaa 5,700 kan ajjeeste. Erga onkoloolessa 7 bara 2023 baay'inni loltoota Israa'el Gaazaa keessatti ajjeefamanii 860 caaluu jedha Reuters. Dhagaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu har'aaf jenne kanumaan goolabnaa turtii gaarii isiniin jenna.